العالمين، الصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى هرس كتاب كين 40 في حقوق رب العالمين كان جلو كيس جرا. الحديث الخامس حديث شنفا كيس كان تجره عن ابن عباس رضي الله عنهما. ابن عباس راتي ودفمي قال: خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم يوما، رجما ربي قياتك وقرك يتلفني، فقال: عرضت علي الأمم. مال جلن رجما ربي عرضت علي الأمم جلن ummatoonni natti agarsiifamanii jedhani. Curida jechuun egaa khilaafa baay'eetu keessa jira. Takki manaama keessatti, darriba keessatti, abjuu keessatti arganii ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhu. Warri tokko tokko immoo mi'raaja keessattidha kan isaan arganii kan jedhamus jira. Jechuun gaafa Israa wal Mi'raaj qissaasaa beektu gaafa samaa irra ba'an arganii kan jedhus jira. Laakiin insha Allah raajix manaama keessatti arganii jennee haa hubannu. فجعل يمر النبي ومعه الرجل، إجسيتي نبيين توكو نيدر باجلا دو إسان أمة سن أرجن كيست جتون، ومعه الرجل كان إسا هردفي نما توكو هالتي إقفان نما توكو كبتي در بجتون النبيين توكو دعوة أما كان أقول إيه نما أما كان وامي كتابة تبوفا مسنا كرئي، لكن إسا دوكا كان أمنو توكو قفتا. والنبي ومعه الرجلان، نبيين tokko tokko immoo isaanii wajjin kan deemu nama lama qofa ta'a. Wannabiyyu wa ma'ahu arrahat, yookaan immoo yoo baay'ate xiqqoo ishee yoo itti dabalame immoo arrahat jechuun nama 3 amma 9tti, lakkoofsa 3 amma 9tti kan ta'an jama'aa wayi nabiyyoota tokko tokko wajjin immoo ni argamu jedhan. Kana jechuun baay'ee miti jechuudha. Wannabiyyu walaysa ma'ahu ahad, nabiyyiin tokko tokko immoo kan dhufu jira isaa wajjin tokkoyyuu haala hin taaneen nama tokkoyyuu qabate kan hin dhufnes jira jechuudha. Kana jechuun egaa nabiyyiin ergamee jira, kitaabni irratti bu'ee jira, haala da'awaa beeka, akka Rabbiin azza wa jalla isa ajajetti da'awaa godheera. Maaliif jennaan silas nabiyyoonni gaafa da'awaa godhan akkaataa da'awaa gochinaa keessatti hin dogoggorani. Kanuma waliin garuu da'awaan akkuma jedhametti akkuma Rabbirraa bu'etti nama ga'a. Ma'a dhaalika iddoo tokko tokkotti namni si qeebaluun isaa si mudachuu ni danda'a jechuudha. Egaa namni daa'ii taate kana kana ilaalte waan sirraa eegamu qofaadha kan itti hojjechuu qabdu. ورأيت سوادا كثيرا سد الأفق jedhan. Eegasiiti ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam gurraacha wayin argee jedhan. Gurraacha wayii jechuun namni baay'ee fageenyarraati ilaalaman akka waan gurraacha wayii ta'aniidha kan argamanii. Kanaaf ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan gurraacha wayin arge jedhani kan waan iji kee ilaaluu danda'u kan shaffane kan ta'e. سد الأفق. فرجوت أن تكون أمتي، فرجوت jechuun nan kajeele gaafa nama kana argu. Maaliif jennaan nabiyyoonni dhufanii argaman sun namoota tokko tokko qofatu isaan bira jira. Amma inni kuni ummata baay'ee gurraacha jechuun egaa baay'ina kan qaban jechuudhaan argee ituu warri kuni ummata koo ta'anii jedheen kajeelee jedhan ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Faqiila haadha Muusaa wa qawmuhu, lakki kuni ummata kee miti, kuni Muusaa fi ummata Muusaadha jedhamanii jechuudha ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Thumma qiila lii unzur, eegasiiti immoo ammas deebii ilaaliin jedhamee jedhan. فرأيت سوادا كثيرا سد الأفق، كما كان سوادا يوكا بايئنة وان إجنا ما إلالو دندو كان شفنا كان شفنا جتشون بايئتني بايئنة كيسا جتشون وان تكسين أرجي جلنا لما فقيل لي انظر هكذا وهكذا، أما سكس قال قليت إلالي أكسس قال قليت إلالي جلمي. فرأيت سوادا كثيرا سد الأفق. أما كان جتشون قال أمة محمد عليه الصلاة والسلام أمة موسى باي إيج ألو جتشون غرا كان سلالني غرا سنة سلالني ناناني أكوان إلالو ويتاني جتشون أرقم ربي عليه الصلاة والسلام. قسيتي هذه أمتك يوكا هؤلاء أمتك ومع هؤلاء 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب. وركني أمتك كده وركنا وجنمو كما ترباتما كان قأنت جرا كان جنة سينا بغير حساب حسابتكم عليه. مالف جنان ربنا عز وجل قال أمتك أن هندني حسابا يوكامو نيفتنا يوم القيامة ما لجتي واسطة لادين جرا بري قبل تنام بري سنة مال بتي مال غرغرتي ستي صدقتي مال غوتي حياة ستي لادين جرا أكم تجراتي وامتكم هندو مراتني قافتمت. فتفرق الناس قالوا إرجم ربي مو الجلني أمتك وجن مو كما ترباتما كان تأن kuma 70 kan ta'anii Kan gaaffii kana malee jannata seenantu jira jechuudha kan hadiisa kanarraati hubannu. فتفرق الناس ولم يبين لهم يوكا ولم يبين لهم namoonni wanta kana dhagaanii ergamaa rabbii irraati gara mana mana isaaniitti gaafa babattalamanii deemanii wanta kana garuu nu banne sirriitti fatadhaakara asxaabu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wanti kun egaa akkuma barattoonni gaafa waa baratanii waan tokko isaan dhibu walii wajjin ta'anii muzaakaraa godhan muxaala'aa fa'aa akka godhan sinuu beektu waan akka kanaa godhan ergamuun sahaabonni ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam. Faqaaluu amma naxnu fawulidnaa fi shirk nu taanaani jedhan. Egaa sila sahaabonni akkuma isin beektanii sahaabonni ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam ofiin jajanii tawaadu'a baay'ee qabu. Kanaafiyyuu maal jedhanii nuti shirkii keessatti kan dhalanne walaakinna aamannaa billaahi wa rasuulihi garuu kanuma wajjin immoo ergamaa rabbii fi rabbitti amannee jirra. Laakiin nu miti gaa kan kanatti barbaadame jechuu isaaniidha. Walaakin haa'ulaa'i hum abnaa'una warri 70,000 jedhaman kuni isaan ijoollee keenyadha jedhan. Maaliif jennaan isaanii gaafa islaamummaa keessatti dhalatanii shirkiitti hin amanne rabbii hojii waa wal qindeessanii hin gabbarre kana kanaaf ofirra caalchisanii ilaalanii ijoollee isaanii jechuudha. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال هم الذين لا يتطيرون. إرجما ربي عليه الصلاة والسلام دبينكم جينيان أكوان ديبي ويتمال جلني يوكامو أكوان إسانين سرسو ويتمال جلني ديبي سن إرجما ربي هم الذين لا يتطيرون. إسان كان طيرة هن أوف كيسا هن قبل لا جتون طيرة جتون أكا أصلي تجا طير كان جرى مراتي فول أمي النسي اللاتي يوكامو عصفور kan jedhamtu jirti gaa simbirroo gadhiisanii gara mirgaatti taanaan wanta khayriitu nu mudata jedhanii yaadu gara bitaatti immoo balaliinan wanta sharriitu nu mudata jedhanii yaadu jechuudha. Egasiiti waa yutlaq alaa kulli shay wanta tokko fakkeenyaaf amma hancufa fa'aa harkatti tufamee hancuficharratti harka isa biraadhaan dha'anii yoonni gara bitaatti faca'e wanta gadhee yoonni immoo gara mirgaatti immoo faca'e wanta gaarii jedhanii yaaduukaa kana xiyyaara jedhama jechuudha. Gabaabinaan sababa waan hin taane akka sababaatti yaaduutu xiyyaara jedhama. Walaa yastarquun egasiiti immoo kan ruqaa hin gaafannedha. Ruqaa jechuun kan du'aa'ee jechuudha. Gaafa namni tokko dhukkubsatu deemanii quraanatti qara'u. Quraana sana keessatti immoo du'aa'ee tokko tokko gochuufitu ruqaa jedhama. Ruqaa mas hin beektan sana kan hin gaafannedha warri kun. Walaa yaktawuun akkuma kanaa kayyii kan immoo hin fayyadamnedha. Kayyii jechuun immoo cilaajadha. Akkuma qoricha wayiidha. Qoricha ibiddaan laatamudha garuu kan gubanii jechuudha iddoo sanatti. Hin gubu wanticha hin gubu fakkeenyaaf amma yoo madaa wayiin sirra jira ta'e madaa sana gubuudhaan wanti sirraa kutame jiraannaan harkisaa ta'u qeensis wanti ta'e qeensa jechuun qubas haa ta'u wanti qaama namaarraa kutamu yeroo baay'ee ni dhiiga wanta ta'eef dhiiga sana dhaabuu fi karaa tokko tokko fayyadamu turan duraanii isaan keessaatti alkayyi jedhama ibiddaan kan godhamu. وعلى ربهم يتوكلون وانت كان هندن وجتني وري كما 70 كوني قال ما ولين مو على ربهم يتوكلون ربي ساني رت لكن ثاني هركتني جل. فقام عكاشة بن محصن فقال عكاشة بن محصن عكاشة سنجلما عكاشة سنجلما فقال جل إجاه أمنهم أنا يا رسول الله أني إسان الرجل إجافة الجمال ربي الآني قال نعم جل الجمال ربي. فقام آخر آيات سان الرجل اللي بسني جتشون. فقام آخر تكو كم براسن كي وكاشا قفصون تين جتشون أمنهم أنا جل إجافة فنان الجمال ربي الآن أنيس أكو عكاشان جل إسان الرجل لا تجل الجمال ربي الآن عليه الصلاة والسلام قافته. فقال سبقك بها عكاشة جل متفق عليه عكاشاني وانت كان سدرا قافتي أرقتي جراجلني كرات تشوفني مالي فكر جلني جنة وان باي جلني علموني وان باي نوفكاو. لكن أهم شيء dheeressuu waan hin barbaanne fi isti faayidaa hadiisa kanarraatii fudhannu faayidaa cimaa cimaa jechuudha. Egaa faayidaan silaa baay'eedha. Maal akka ta'e ilaalla insha Allah ta'ala. Alwajhu al-awwal tokkoffaan faayidaan nuti inni guddaan hadiisa kanarraatii fudhannu tawxiidni gara darajaa lamatti qoodamuu isaadha. Tawxiidni gara darajaa lamaatti qoodamuun isaa hadiisa kanarraatii faayidaa isa guddaa nuti fayyadamu irraatti kan lakkaa'amudha. Inni tokkoffaan darajat waajib kan jedhamudha. على كل مسلم تحقيقها درجة كان مسلمني كان جرمي هندمتيو qabachuu qaba darajaa kanarra taa'ee argamuu qaba darajaa kanarra hin jiru taanaan tawxiida akka hin qabnetti ilaalamaa jechuudha. Tawxiida hin qabdu taanaan immoo islaamummaa keessaatii baata kan jedhamudha jechuudha darajaan kun. Inni lammaffaa immoo daraja mustahabba darajaa mustahabbaa kan jedhamtu dirqama kan hin ta'in kan jaallatamtu yookaan manduuba kan jedhamtu jechuudha. Kan namni darajaa sanarra akka yaabbatanii fi kakkaasifaman garuu immoo darajaa sanarra hin geenye taanaan amma achitti ga'uu dadhaban immoo taanaan kan isaanirratti ismiin yookaan wanjalli hin barreeffamne akka jechuudha. Inni tokkoffaan maal jennaan waajiba jechuun wanta sadii irraatii fagaachuu qabna darajaa isa waajiba jenne sana mirkaneeffachuuf tokko shirkii irraa fagaachuu qabna darajaa waajiba tawhiidaa qaba jechuuf jechuudha. Shirkii irraa baqachuu qabna maaliif jennaan shirkiin aslii tawhiidaa balleessa hundee tawhiidaa balleessa wanta ta'eef darajaa isa waajiba jenne kana kan balleessu keessaati inni cimaan shirkiidha. Lammaffaa immoo bid'aa irraatii fagaachuu qabna ammas darajaa waajiba tawhiida kana keessa yookaan dirqama waan tawhiidni nurraatii barbaadu kana mirkaneeffachuuf bid'aa irraatis fagaachuu qabna. Akkuma kanaa macaasiirraas fagaachuu qabna. Kun egaa darajaa waajibaa yookaan dirqama kan jedhamudha jechuudha. Akkuma beektan egaa shirkiin inni guddaanii kan inni balleessu aslii tawhiidaadha, hundee tawhiidaadha. Shirkiin inni xiqqoo garuu kamaal tawhiid waajib wanta jedhamutu jira. Guutuu tawhiidaa wanta jedhamutu jira. Tawhiid egaa iddoo baay'eetti qoodama. Tawhiidni sirraatii eegamu tawhiida guutuu ta'ee tawhiida of keessaatii wanjala tokko yakka tokko hin qabne kan ta'u yoo ta'e kamaal tawhiid waajibiif kamaal tawhiid mustahab wanta jedhamutu jira. Isa gaa kan diigu shirk al-asghar warra jedhaman kanadha kun. Shirkii isa xiqqoo wal bid'a kuma kanaa bid'aa. Warri kun shirk al-asghar wal bid'a yunaafiyaani kamaal tawhiid waajib. Kabaa'ira tokko tokko dhiisuun akkuma kanaa wanta Rabbiin azza wa jalla dhiisaa jedhee kan shirkii gadi ta'e egaa wanjallis akkuma kanaa sadarkaa qaba. Tokkoonsaa caalaa baay'ee fokkataa kan ta'etu jira. Isaan keessaati wanjala shirkii gadii keessaati inni cimaan kabaa'ira kan jedhamudha. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna anhu jedhee isa Rabbiin kitaaba isaa keessatti nuuf kaasee jechuudha. Kabaa'ira kana hojjechuu kan akka zinaafaa kan akka ribaafaa kanadha jechuudha. Egaa kan Rabbiin azza wa jalla abiddaan waciida godhee nuuf kaase kitaaba isaa keessatti kan waadaa namaaf gale jechuudha. Abidda yoo namni kun kana hojjete keessaatti fakkeenyaaf kan akka ribaafaa jechuudha. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله. يوسن كان وجتنتي جتشور ربا راتي كان هنبكتن يود كان هنبكن يوتئ ربنا عز وجل ورانا سنتبنا جتشون وانت كان الراتي فقاتشون توحيدك تمسيسي كبا كمال التوحيد كي يوكا قوتو أكن تيها فسي قرا جتشون توحيدك وما كان الإصرار على الصغائر وانت تتقوسمو wanjaloonni xixiqqoon jiru kan guddaa hin jedhamin laakiin wanjala xixiqqoo sanarratti immoo turuun yeroo hunda hojjechuu jechuudha. Tawbaa malee yeroo hunda hojjechuun kuni innumti mataan isaayyuu kabaa'ira irraati, wanjala guguddaa irraati, yakka guguddaa irraati lakkaa'amaati. Wanti kun hundumtiyyuu kamaala tawhiida kee yookaan tawhiida kee guutuu keessaatii wanta butatan qabu ni hir'isu jechuudha. Kana hundarraatii fagaachuu qabna darajaa isa tokkoffaa kana sirriitti mirkaneeffachuuf. Darajaa isa mustahabbaa mirkaneeffachuuf immoo tawhiida isa mustahabbaa isa jaallatamu garuu immoo yommuu wanta kana immoo hojjennee seete yaani rakkina qabu jechuun egaa silas hin hojjetina osoo hin taane laakiin ittiin gaafatamtu maaliif jennaan hundumtiyyuu wal caala nabiyyoonni jiru siddiiqoonni jiru eegasiiti shuhadaa saalihuun akkuma kana namni darajaa qaba isuma xiqqoorraayyuu yoo rabbiin azza wa jalla nu godhe egaa nuun haala keenya kanaani Rabbiin baay'ee ni'maa nutti kennee jira. Ahamma ishee beekuu qabna gaa maal akka ta'e akka ilmitti iyyuu haa ta'u malee yoo nutti jabaates Rabbiin nu laaffisuu ni danda'a ta'a yeroo keessa inshaallah. Darajaa mustahabbaa tawhiida keessaatii darajaan inni cimaa jechuudha. Mustahabbaa jechuun asirratti waajibaaf mustahabbii yeroo baay'ee waajibi isa cimaa ta'e mustahabbi immoo isatti aanudha. Asirratti garuu mustahabba jechuun yaani ashad wujuuban jennillee yoo irraatii taabira gochuu baannee garuu inni kun mustahabbi kun isa waajibaa sanarra caala gaafa amma bartan gaafa amma irraan sinii haasa'u inshaallah siniif galata. وهي أن يعلق قلب المرء بالله تبارك وتعالى تعليقا تاما قلبي إنما رب رت هركتشو هركنا قوتو تئن يعني أكما أتي ربين أرجاجتو تربين جبرو يوا سربو إيه ربين الركاسة جتي أمنو وأنت تقوم لي جتشو أمنتين سن مو أمنتي قوتو كنتي كما كان قلبين كيمو قلبي ربي تقوفها ررو كنتو تأو قبا درجة كان أرجتشو فيه وهي درجة الخلص من الموحدين كن موجا موحدوتا كيساتي ورا باقي كل كله درجة كان قبا مالي نما هندتو درجة كان قبا متي سان كيساتي درجة كان كيساتي warra mana nurraa dubbachaa turredha. Isaan warra 70,000 jennee dabarsine kun darajaa kana keessa warra jiran jechuun egaa baay'eetu jira. Khilaafa baay'eetu jira wanta sana keessatti, laakiin insha Allah raajih kan nuti jennee ilaallu isa amma dubbanne keessadha insha Allah tabaaraka wa ta'ala. الوجه الثاني فايدان lammaffaan nuti fudhannu culamoonni isaan amma dubbachaa jiru amma أنا أشرت إلى هذا الكلام الآن. Culamoonni warri 70,000 gaaffii malee jannata lixan kun maal hojjetanidha kan jedhudha. Maal hojjetanidha? Akkamittiinidha jechuun waan isaan hojjetan egaa ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatanii jiru, wanta sadan tokko kaasanii jiru. Isaanuma qofa moo wanti qiyaasa irratti godhamu jira moo maaltu itti barbaadame kan jedhu immoo culamoonni iddoo baay'eetti yookaan iddoo yaani aqwaal jechoota tokko tokko irratti wal dhabanii jiru jechuudha. Yookaan yaada tokko tokko qabu culamoonni. إن تكفان أنهم وصلوا إلى هذه الدرجة لأنهم تركوا التداوي ثقة بالله وتوكلا عليه. أكما ما سنين جلي درجات مستحبة كان الرجاء جتون. أما قريتش إيساني تقريتش مسا ربين عز وجل أنا ما فيد كان إيساني ربي توكل ربو مرة هركتني جتون. درجة كان الرجينيان إيسانتو جنة قلوف ماله على دبر سنين البنيني جتون. جنة قلوف ماله جتون قافي تكو مليكا جن كن على قول بعض أهل العلم. وحديث باي كست احتجاج قالوا وهو مذهب جمهور السلف، يعني لا مذهب جمهور السلفي وتوباتي مذهب بعض السلف ترك التداوي وهم مراتي فقاتوا تداوي كان جرم قريت شراتي علاج الرا فقاتني ربي تهركتو جتون. حتى رقعة من لي جتون رقعة متاسايو نيسو جتون مع أنه دعاء اسمه متاسايو إيساني ربما تهركتو قفا جتون. قالوا قال تراجح جنة كان يلالو إن شاء الله تعالى هو استحباب التداوي قريتشا فأتشون إن جالتما جنة لكن نتيانو لأنه مذهب جمهور السلف كان لكونه كان سلفوني باين رجرني ركب سنان قريتشني فلتو مع أنهم يثقون بالله عز وجل ويتوكلون عليه. رب مرته هركتو قلبين ساني ربي مليوان برام بيكو قالوا سببتك تكم مفردتون توكلنا ما هم بل وانت تئفي بل توكلنا ما لهن هنكسو هرسو وانت تئفي نبيوني سلفوني كينيا كان لك نسان هجتشاترني بل هذا كان حال كان النبي عليه الصلاة والسلام الذي كان يداوم عليه. الجماعة ربي عليه الصلاة والسلام قريت وفرتني ركاكم سنبكتني وهو لا يفعل إلا الأفضل. إني مو إرجما ربي مو وأنت إسج آلاتي ملين وجدت إرجما ربي كنافو هالا كناني إراتي دي بيسون لندنيا يجور سلفوني توكو توكو قريت جبني ريو جني سانجا حديثة توكو توكو أبو. لكن ما يعني إذا مثلا ذكرنا بعض الشبه أو بعض استدلالاتهم والرد عليها يطول المقام. كنافو الرد دربني إن شاء الله قبل بنا إلى القول الثاني أن هذا خاص بكل من طلب الرقية ويرد عليه أن السلف لم يفرقوا بين طلب الرقية وفعلها. ورتكتكمو كان جتون يسترقون جتون بربادو قافتشو رقعنا قد أجل أني قافتشو تركنا كبا مليجلا أما إتو قافي ملي رقعان تاتي أرقمنا نكون يركنا كبو jedhanii warri immoo fassaran jiru. Kanaafuu asirratti kan barbaadame warra ruqaa hin gaafannedha. Warri ruqaa hin gaafanne jannata seenu, laakiin gaaffii malee immoo godhamnaaniif rakkina hin qabu akka jechuu wayiidha jechuudha. Kun immoo gaalaa salafoonni duraanii ruqaas haa ta'u maalis haa ta'u ni jibbu turanii jechuudha. Gaafachuus haa ta'u gaaffii malees ni jibbu turanii. Isaan iddoo lamatti qoodnee in ilaalle. Kana kan jedhu bilmunaasaba shurraax kitaaba tawxiidiin illee wanta kana ni kakkaasu. Laakiin culamoonni tokko tokko immoo akkuma isin beektan kana keessa khilaafa baay'eetu jira wallah. Yani khilaafni isaa cimaadha. Almuhim warroonni kun warra ruqaa qofa gaafatanidha moo ruqaa jechuun gaafataniidha moo gaaffii malees immoo yoo isaaniif godhame wanta kana keessa seenaa kan jedhu irratti khilaafni jijjira. Ibn Taymiyyah rahimahullah masalan yaraa haadha. Ibn Taymiyyah rahimahullah Sheikh al-Islam كان لك نسان جلني حديثني أسكست في حديث ضعيف لا يرقونان جلني وإن رواه مسلم وأن بايك كاسو. أهم شيء أسرتي كان اسمتي جلو علموني تكو تكو من المعاصرين كانت بربادة ممتي جلن مالف جنان إنها عبيد بن عمير كان جل مراتي فوق الأميجرة سبقكم الأولون بالتوكل جل ورد راس لفوني توكلا سندرسني جرو كانوا لا يرقون ولا يسترقون. يرقون جري يسترقون جري لما في ديجت ولا يتطيرون فهم الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون جري. وسعيد بن جبير راوي الحديث كما سنبيكتن كتاب التوحيد كيست كتاب التوحيد كيستي سعيد بن جبير إذا كان حديثه كان هاسئ عن ابن عباس كان جلس ناجت مالف جنان عن عبد الرحمن بن حسين جل كتاب التوحيد كيست جريادة تيوتي إنه قال له أيكم رأى الكوكب الذي انقضى البارحة قافتيني جنان والقصة طويلة كان كيست سعيد بن جبير جرى إنه متى تنسى إن حديثه كان هاس أجر يو أرقيك منها جل كبوي كبتري أرقيك منها جل قافة منان إني قافتي سون ثاني أبام ترقى قتشوني في جلوسون في قافني جنان لا حاجة لي بالرقى الرقى بربارو جل بسيجرا جتول كان هو سلفوني قافي أن قفا سون ثاني قافة من يرقى جبتراني جنري بسناجلا. الثالث أن ذلك عام في النهي عن كل سؤال حتى طلب الدعاء من الغير. كن اسم مجرى وقد فصل في هذا أيضا ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى. ابن تيمية واي كان سرتها سيجرا كن قافي ما وانت جلمي هندك أبتاجل وأما نمي نمو مقافتشو وانت جلمو بالريسة تو ماليسة تو وأما هندما نما قافتشون قبل حتى دعائي اللي نما قافتشون قبل نوجل ما لف جنان الرقى رقى جتشون سلما يدعينا ما فقتشون ما لف جنان على الصحيح رقان وأما هندان نيتا أما شركين كيسنجران نتي أما دبين فهماتي فهما يوكا هو بتماتي اتجتشون كنافو وانت تكو ربين هنقافت تانانتي وانت تكو نمن قافت تاناني جلن دعاي ستو مالي ساتو كني كان كيسا سقالشا ما تربع مثلا كيسا سقالشا جلني. لكن نممت حديثة كان كريمو يرد عليه مثلا أن عكاشة طلب الدعاء من النبي عليه الصلاة والسلام يا إرجمان ربي الآني اتشم أنا أبتيكم عكاشة بن محصن يا إرجمان ربي أكا وركنا الرات ودعينا أقول جنان أنت منهم جل دعينا من كلتنين جناني جت قافس. فلذلك القول الرابع أن المقصود بذلك الرقية الشركية والله أعلم. إلى كنس جتش كنس باي من أقوى الأقوال كان رقى شركية لكن استبر بادمي رقى محرمة لكن استبر بادمي رقى هنتاني جتش رقى سنجا إذا كتابة في سنة دان يكمو هاسافها مما دان هو بتما دان قدام وسنتاني شركين كانت مكامي محرمات نجرا جرا كانت مكامي رقى كسيت بربادمي وركن الراتفقات أجت راجلني لأنه قرنه بالطيارة طيارة جلمي وأنت الطيارة جلمي كل سكم مثل دبني من الشرك الأصغر شركي ستقول راتي لك أما يوك البيدان أنت سنة الراني جتشور لأني ربما توجت أجرو وأن تكون مو سبب لا أك سببات قبل يوجد وأن تكون سبب وأن أنت في شركي راتي لك أما. وكذلك ما في جنان تداوي نسمو وانت علاجني أكسلا لبرسني تقوري تكو تكو فرأتشون دكتوري برديمني وكبا وفي إلى لتشونس توكلا وجنوان والأرجة متي توكلنا ما هنديجو كنافو كان أجلني وري فسر نسجروجا جت إن قولي نتكفى في قولي ما كني من أقوى الأقوال جلني كعلماء كينيا والله تبارك وتعالى أعلم. فإذا سدفان إن شاء الله تعالى الكي كي جتون مو أكو مثل برسني بالدان عم وفي جبني أكقرتشات في دمولا وذلك لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما في كما عند أحمد وصحب خزيمة حديث ابن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنه وأرضاه. لفما في الصحيح لأن اتفق هذا حديثكم كان جرو ابن عباس راتب فهمي قال الشفاء في ثلاثة جدا رقم ربي عليه الصلاة والسلام فيان وانت صديقي سجراجلا في شرطة محجم حجاما قلمودا توكو أو شربة عسل يكمو دم أقودا أو كية نار نويمو كي إسجني راها ساجر كان بالدان وفقبني بالدان سبيلا فسنة سبيلا قبني سرت سبيلا qaama sana gubanii waa godhu jechuudha. Afaan Oromoodhaan maal akka jedhamu beeku. Egasii maal jedhan ergamaan Rabbii wa ana anhaa ummatii anil kayyi ani immoo kayyii kanarraati ummata koo nan dhawwaa jedhan. Maaliif dhawwani jennaan iddoo baay'eetti ammas ulamoonni keenya wal dhabanii tokkoffaan tawakkula irraatiiti nama fageessaa jedhan ammas ulamoonni tokko tokko jechuudha. Maaliif jennaan hadiisa kana keessatti dhufeera walaa yaktawuun jedheera ergamaan Rabbii kayyii kanallee fayyadamanii itti aansee wacalaa rabbihim yatawakkaluun jechuun isaa kun kayyiin kun tawakkula nama dhabamsiisa jechuun irraa fahamnaadhaan tokko tokko. Warri tokko tokko immoo ictiqaada anna shifaa bilkay duun idnin min Allah azza wa jalla. Ituma rabbiin ajajin wanti gubamu kayyiin kun fayyada jedhanii warri yaadanis jiru. Kanaafidha jedhanii. Almuhim baay'eedha kan isaan jedhanii warri tokko tokko immoo ibiddaan of gubuu wanta ta'eefi ibiddaan kan gubu rabbi qofadha. Kanaanii kanaafidha kan ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam dhawwanii jedhan. Laakiin yoommoo deebisnee immoo haqaa'iqa jiru wantoota tokko tokko immoo ilaalle annabi alayhi salaatu wassalaam kawaa Sacd ibn Mucaadh min ramiyyatihi Sacd ibn Mucaadhiin abiddaan kuma sila dubbannee dabarsinetti isaaniin fooyyisiiseeraanii jechuudha. وعن جابر رضي الله عنه كذلك جابرين الراتي كانوا ديفمي سبي بن كعب رضي الله عنه طبيبني توكو يوكا دكتورين توكو علاجه كان فيدميرا فيه وكذلك خباب بن الأرت يعني وكذلك اكتوى بن عمر صحابون هندم تيو akka qorichaatti wanta kana fayyadamanii jiru. Hundumtiyyuu jechuun egaa baay'ee nama warra siin kaasa. ومنهم أنس بن مالك رضي الله عنهم قال كويت من ذات الجنب jechuu kana beektu hadiisa keessatti. Wanta baay'eetu jira مع أن عمران بن حسين gaaf tokko immoo النبي عليه الصلاة والسلام قال نهانا عن الكي ergamaan rabbii kayyii irratti nu dhowwanii قال فابتلينا فاكتوينا فما أفلحنا ولا أنجحنا jedhe. Ergamaan rabbii nu dhowwaniiru garuu immoo nuti dirqamamnee immoo deemnee wanta isaan irraa nu dhowwan kanaan immoo qoricha barbaannee immoo hojjennaan fama aflaxnaa wala anjaxnaa wanti kun nu fayyarnee jedhee ulamoonni qorichi kun waan hunda keessatti waan hin fayyarneefidha jedhan malee iddoo biraatti immoo fayyadee jira warra saxaabonni fayyadamanii jiruuti. Kanaafuu wanti kun wallaahu tabaaraka wa ta'ala a'lam kan يحمل على الكراهة بدون حاجة حاجاتكم عليه نفق إن شاء الله تصفنا يقال مرت تصفنا إن شاء الله حاجاتكم عليه يو كي كان في دمي نيد أو ما يكموني جبما جنة يكمو ركبتكم عليه جنا ركبين أفجل أمي ركباف يتون أفندرا ك وفي الجنة ويتهجتشو أول ما ورجع نسدر علماء كينيا جتشو فإذا أفرفاني warri kumni torbaatamni jannata seenan kun isaan namoota jannata seenan hunda caalu jechuun agarsiisu. Warri kun dura seenanii hisaaba tokko maleetuun gaafatamin seenuu hin danda'u ta'a. Garuu immoo wanti warri isaan dudduuba dhufee jannata seenu isaan dursuu ni danda'a ta'a. Kabajaa keessatti, fadlii keessatti, waan hundumaa keessatti jechuudha. Limaa jaa'a من حديث رفاعة الجهني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وقد وعدني ربي أن يدخل من أمتي 70,000 لا حساب عليهم ولا عذاب. إرجما ربي عز وجل وعدينا في سينجرا وعدنا في قليجرا أكا أمتكو كيساتي كما ترباتم حساب ملي يتوقف فين قافتين قافتكم من جنة تكاكش وعدنا سينجرا جلا ولا عذاب وإني لأرجو عذابتك واسمله يتون عذاب من جتشل وإني لأرجو ألا يدخلوها حتى تبوأوا أنتم ومن صلح من آبائكم وأزواجكم وذراريكم وذرياتكم مساكن من الجنة يوكا مساكن في الجنة. صحابوتا لكن إنسانات في ساجرا الجمال ربي وركن يتوسان جنة هن سنين سنمو الدوغاري جنة كيساتي الدوغاري الدوراحة جنة كيساتي الدو الدو كيس إتو الدو كيسن كركبتين أكسان سنة كان سني في كجيلا جلن يرجم الرب عليه الصلاة والسلام صحابتان قافتني جرو صحابتان في رجاء ساني إبسني في جرو كان جتشون صحابوتا بوديس warri galan jiru jechuudha. Kuma 70 kana keessa sahaabota keessa booddee warri galan jiru jechuun immoo sahaabota caalu jechuu miti jechuudha. Gabaabinaan maaliif jennaan sahaabonni afdalu hadhihi al-ummati fardan wa jinsan jechuuni min aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hadiisa biraa keessatti immoo maca kulli 1070,000 jedhee dhufee jira. Kun faayidaa cimaadha. Rabbiin rahmata isaa warra kana keessa akka nu gashuus du'aa goona. 70,000 keessaati 1,000 wajjin 70,000 70,000 biraatu jira jechuudha. Baay'eedha akkas jechuun maasha Allah 1,000 lakkoofte 1,000 sana wajjin 70,000 biraatu jira jechuudha. Warra hisaabeettan egaa lakkoofsa isaa akkasitiin lakkooftanii bira ga'uu ni dandeessu. Riwaayaan tokko immoo jirti ammas ma'a kulli waahidin 70,000 kan jettu jirti laakinnahaa لا تصح جدو كذلك وثلاث حثيات من حثيات ربي كان جلوس جرا ربي هركسا لان كاسم برباد جنتها لكن إنجلت كان جلين كان جلين في كاسس جرا هركسا دي جتون Hasayaat jechuun harka lama walitti qabanii akka kaasuu wayiidha. Rabbiin akkasitiin kaasee tashbiiha keessa of keessaa hin qabu gaa akkuma aqiidaa ahla sunnaa beektanitti. Akkasitiin Rabbiin azza wa jalla jannata galchaanii jedhanii warri nuuf ka'an jiru. Hadiisni kunis mukhtalaf fiihi bayna tasxiifihi wa tadciifihi. Egaa Rabbii kamiyyuu haa ta'u warra kanarraati nu haa goonu jenna. Mas'ala akhiira hamma yaadadhe warri sabcuuna alfanii kanaa wajjin seenan yookaan 70,000 wajjin seenan isaan akkuma warra isaan booddee wajjinii jechuun amma nuti isaanii wajjin 70,000 biraa jira baay'een jennee dubbannee jira. Isaan darajaa tokkorra jiru jennaan laa darajaa tokkorra miti. Warri 70,000 warri tokkoffaa suni darajaan isaanii laa shakka annahaa أفضل وهو أكبر أنها هي التي تم الحديث عنها كما في هذا الحديث وأحاديث أخرى. والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.